Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota YouTube chaanaala kiyya jalatti argamtan, welcome. Ashama, harka fuunee, nagayaaf rahmanni rabbii kanuma qabni isin bira haa jiraatu. Hunda keessanuu, alaaf biyya keessa, xiqqa guddaa osoo hin jenne, viidiyoon kiyya har'aa waa'ee mahalla biyyaa akkamitti hojjennaadha. Mahalla biyyaa hojjechuuf bardistii qopheeffannaa yookaan distii yookaan gidir, aannan niidoo maankaa shan jaha itti naqanna. Akka fedha keenyaatti xiqqaa goonee, guddaa goonee, akkasii wal tara. Sukkaara sinii takka, baking powder jedha, nashaa isa kana, qaxratal muuz kan jedhamu, nashaan kunillee maankaa tokko, nashaan kunillee maankaa tokko itti daballaa. Mahalla biyyaallee maankaa 2 itti naqanna. Mahalla biyyaa hojjechuuf deemna. Inni kun mahalla biyyaadha. Mahalla biyyaa maankaa 2 itti naqanna. Haala kanaan eegaa waan nu barbaachisu hundaa itti naqnee qopheeffanne. Inni immoo qaxratal muuz jedhama. Isa itti qicanni bareedaa jechuudha. Mahalla biyya bareedaa, mahalla biyya ajaa'iba ta'a. Xiqqoo ishii maankaa takka xiqqishuu, maankaa shaayii xiqqishuu ishii takka itti naqna. Haala kanaan bishaan burcuqqoo tokko itti naqanna, burcuqqoo 2, burcuqqoo 3, hanga wanta san hanga godhannu jechuudha. Haala kanaan ol fudhachiisaa jechuudha. Bishaan itti ol fudhachiisee haga inni danfee jedhutti jalqabarraa hanga xumuraa na faana turaa isiniin jedha. Akka ajaa'ibaa kanatti haala kanaan egaa ol fudhachiisnee haga inni bilchaatu ni dhiifnaa jechuudha. Suuta suuta jennee waliin dha'uu barbaachisaa kana. Maashaallah. Haala kanaan ol fudhachiifna jechuudha. Haala kanaan egaa fudhachiifnee maalla biyyaa keenya ibidda irratti akka danfu goonaa jechuudha. Kun ammoo haala kanaan danfee jira. Mahalla biyyaan haala kanaan bilchaatee jira jechuudha. Amma sahaanatti naqachuu fi sahaana qopheessee sahaana mahalla biyyaatti naquuf qopheessa isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyya, haaluma salphaan mahalla biyyaa jedhamu gochuu dandeenya jechuudha. Amma saana kiyya qopheessadhee saanatti naqadhaa jechuudha. Saanaa xiqqoo isii. Amma haala kanaan nuuf bilchaatee akka ajaa'ibaa kanatti isinin mul'ataa akka waceetti bilchaate jechuudha. Haala kanaan akka ajaa'ibaa bilchaatee jira. Amma saahana qopheeffannee itti naqachuu bichaadha. Haala ajaa'ibaa bareedaa ta'e kanaan mahalla biyyaa hojjannee geessineerra. Amma sahaana kana qopheeffadhee jira. Sahaana kanatti naqannaa. Jalqaba irraa hanga xumuraa na faana tura amma. Haala kana egaa qopheeffannee itti naqannaa jechuudha amma. Wanta isaanii akka inni ofitti gadi hin qabanne godhu. Haala kanaan amma itti naqannaa jechuudha. Saanii qopheeffannee jirra. Kunoo inni kana fakkaataa, kunoo bismillah, maashaallah, tabarakallah. Mahalla biyyaan haala kanaan bilchaatee jira. Saanii keenya daraaddarree itti fayyadamnaa jechuudha. Haala kana, maashaallah tabarakallah. Mahallabiyyaan kana fakkaataa. Haala kanaan itti naqannee geessinee jechuudha. Haa inni qabbanaa'u eenee daqiiqaa 5 takka, haa inni qabbanaa'u eenee tallaajaa kenna ammaaf xiqqoo tursiisaa haga daqiiqaa 5. Kana fakkaata mahallabiyyaan irraa isiniin jedha egaa hordoftoota kiyya. Mahallabiyyaan.